Ashamaa harka fuudhee hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi araara jaalala waaqessinii wayyitu akkam jirtu ani obboleettiin keessa nagaa guutuu qaba isiniin jecha egaa akka ammas viidiyoo tokkoon deebi'ee jira akkasuma warroonni chaanaala kiyyaaf haarawaa taatanii sabskraayibii gochuudhaniin maamila keenya ta'a. Waan asirratti dabarsinu nu hordofaa isin jedha warri immoo nu jajjabeessaa jirtan gara koomentiin gara adda addaatiin kan jajjabeessaa jirtanii hedduu galatoomaa ulfaadhaa isin jedha isin jaaladha isin kabaja obboloota koo. Egaa har'a maal qabattee dhuftee jechuun keessa hin oolu koomentii yeroo darbe irratti koomentii baay'ee na gaafatanii turanii namoonni dhaggeeffatanis jiru namoonni dhaggeeffannis hin jira jechuudha. Isarratti waan tokko tokko isiniif ibsuu yaada jechuudha. Innis maalidha? Yeroo darbee mucayyoo obboleessa keetii akkamitti fiddee maaltu barbaachisaa kafaltii ishee COC barattee marmaraa hagam kaffaltee wanta jedhamuu fi wanta achi keessatti illee nama barbaachisu tokkoon immoo mucayyoo obboleessa keetirraallee waan hubadhee ishii gaafadhee isinii fida jedheetu jira. Isa isinii fiduuf warroonni fiduu barbaadan jechuudha. Warri achi biyyarraa fiduu barbaadan yookiin akkamitti akka fiddanii isinitti himuu barbaada jechuudha. Egaa akka obboloota koo duraan dursee isa fiduudhaaf shamara takka fiduudhaaf yookiin immoo bakka soquufii qabdan hojjettuu takka fiduudhaaf yookiin obboleettii teessaa taatu nama biraatis haa ta'u warra afaan beekus afaan beeknes haa ta'u dirqama bakka soquufii qabdanii gaafa bakka soxxeefii kaate immoo erga bakka soxxeefii kaate warra fudhatu sanitti jechuudha. Warra mucayyoo fudhatu sanitti paaspoortii dirqama warri mucayyoo sun paaspoortii baafattee lafa kaawwachuu qabaatti jechuudha. Paaspoortii lafaa baafattee lafa ku'achuu qabaatti. Erga paaspoortii baafatteen booda immoo marmaraatu jira. Marmaraa san seenuu qabdi jechuudha. Marmaramtee ijaaza godhachuu qabdi jechuudha. Marmaraa kana meeqaan marmaramtee qarshii amma immoo hin beeku haga mucayyoon immoo erga dhuftee amma ji'a sadii fixxee arfaffaa seentee jechuudha. Manpiraazarii kootii amma ji'a sadii fixxee arfaffaa seentee jirti jechuudha. Innaa yeroo sanii 3,500 kaffaltee marmaraadhaaf 3,500 marmaramtee marmaraa jechuudha. Isa marmaramtee deebitee amma isa maleellee amma COC jiraamati kan barata sun jechuudha. Ka COC jedhu taarikuma akka waan digirii marra qabaa akka waan digirii marra qanii COC jedhu jechuudha. COC suni qarshii meeqa kaffalu seeta COC irratti jechuun yoo ati barachuu dandeesse garuu torbee lama baratu jedhan teechee yoo baratte torbee lama baratta lakkiin baradhu yoo jette immoo qarshii kaffalta. Amma mucayyoon piraazarii kootii hin baranne ishiin dhugaas hin jedha hin baranne jechuudha. Gaafadheetiin jira wanta gaafadhee isiniif ibsuuf asirratti irra deebi'ee gaafannoo kana jechuudha. Wanta akka inni kaffalamu isinitti maafan irra deebi'ee malee dura isin hojjedheera garuu akka kafaltii isinitti himne jechuudha. Kafaltee ishiin gaafadhee dhufe jechuudha. Kafaltiin isaa COC haga ishiin kaffalti ilaala. Dura 10,000 irraa fuutaniitiin jechuudha. Gaafatti kan ishee as argitu sun jechuudha. 10,000 fudhatte COCdhaan. Booda immoo deebistee 5,000 fudhatte walumaa galatti 15,000 kaffaltaa jechuudha. COCdhaaf walumaa galatti 15,000 kaffaltee jechuudha. COC bicha ishiin hin baradhu jettee COC 15,000 ittiin bitattee dhuftee jechuudha. Maaliif atantama waan dhuftuu fi teechee akka barattu hin barbaanne jechuudhaanis 15,000 kaffaltaa achiin booda immoo wanta ati kaffaltu tokko hin jiru saniin booda jechuudha. Proosesii kana lamaan qofa deebisee ammallee waatu jira. Wanti sun maalidha yoo jettanii uffata wayiitu jira. Uffata akka yuunifoormii tokkotu jira. Lakkoofsi biiroo sanii irratti barraa'ee waan hundi lakkoofsi lama irratti barraa'ee biiroo sanii maqaa wajjin irra jira. Tempereer irratti isiniif maxxansa jechuudha. Irratti barraa'ee jira jechuudha. Isatti irratti barraa'ee jira jechuudha. Isallee hin bitattan. Innis bittaadha jechuudha. Innis bittaan isaa immoo 1,500 bitattee jechuudha. Shurraabii wayiiti jechuudha. Akka yuunifoormiiti garuu shurraabiidha. Shurraabii takkitti sanii duraan duraaluma waan qabaa barreeffamee qabaa aanata garagaraati jira kalaan. Biiroon tokko sanata biraa qaba jedhan biiroon tokko sanata biraa qaba jedhanii anata san jechuudha. Amma laa wanta seeran ishiin akkaataa itti dhuftee isinitti himaa jira malee namni fiduu barbaadanii jechuudha. Shurraabii sun 500 jechuudha. 500 16,500 suni bakka walumaa galatti 20,000
Wamaa humatti bakka soddoma irra isin fixu jechuudha. Yoo kun karaa deemsa ምናምን soddoma ayyuu isin fixu 25 akkas isin fixe malee jechuudha. Kanaaf kana qofa kaffaltan malee wanti baay'ee kaffaltan tokko hin jiru isin jedha obboloota koo. Kanaaf mana soqaatii ijoollee yoo fiduu barbaadan biyyarra akkanatti soxxanii maatiin keessanillee baasii guddaa hin baasu. Ganaa 100 baasurra 25 baastee 25 baastee yoo fidde baay'ee bareedudha jechuudha. 25 irra fixu. Walumaa prosesii kee wajjin jechuudha. Tiraanspoortii karaa asii achi deemtee isa guutuu wajjin yoo 25 fixe malee 20 fixu jechuudha. COC fi marmaraa fi wantoota walitti qabeetee jechuudha. Yoo COC baratte immoo sanuu fixxuu jechuudha. Kuma kudhanuu fixxu yoo COC baratte jechuudha. Walumaa galatti baasii maatii keessa irraa illee nafaa mana sossoqaa faamiliisa keessan irraa mana soqaati ijoollee mana gaarii galtii ijoolleen cinqamtu ijoolleen akka horofatti waan hin taane irra buutu mana biiroo keessatti rakkattu jechuudha. Akkuma haala xuulii biyyarraa dhuftee fudhatan jechuudha. Maaliif erga manni beekamee jechuudha. Guyyaa takkaa bulchuu hin danda'anii jechuudha. Kanaaf akkasitti fidaa ijoollee isiniin jedha. Hedduu bareedadha. Maaliif kun amma dhugaa dubbachuuf hedduu takka micayyoo manni itti tolee jira, micayyoo itti tolee jira, hedduu takka bakka fataa jetti maatii sunillee jaalatee jira jechuudha. Maaliif bakka amma kan biiroo irraa isaan illee himamu weettanii biiroo irraa yoo fudhatan isaan illee baay'ee himamuun baay'ee rakkatu wajjinii gaafati immoo nama fiddee fi namni suni osumatti isaan balleessan illee si gaafatu waan ta'eef atis bira jirta waan ta'eef haga sun daa'ima ijoollee tana xinqan jechuudha. Amma ijoolleen xixiqqoodha. Ijoolleen akka keenya illee hin beekani amma yeroo biyyarraa dhufan jechuudha. Baay'ee nama sodaachisa. Akkasuma ijoolleen baay'ee rakkachaa jiranis baay'eetu jira. Kanaaf immoo gaafa mana argitanii fiddanii baasumti maatii keessan irraa illee hin qannasa. Inni biraa baasii hin qannasa. Inni lammataa immoo ijoolleen hin cinqamtu biyya kana keessatti. Biiroo keessa teessee hin cinqamtu ala xuulii hojii galtii jechuudha. Amma kanaafiyyuu akkasitti fiduu yaadaa isin jedha malee akka ijoolleen obboleewwan keessan warra obboleewwan asii qabdan warri hin qabne yaadafuu maal gochuu dandeessu isumaan deemuu dandeessanii dallaalumarraanii warri qabdan immoo manuma soqaa fi gaggaafadhaa nama maaliiftu isin qaaneessa dhugaa rabbi nan gaafadhaan na gaafattee amma nama beekne itti galchuun feene amma piraazarii kiyyaa tokko isin dhufa jettee amma shiidhaafis argeera obboleettuun tanaatitti akka fudhachaa jira jechuudha. Ammallee kun paaspoortii baafadhu jedhee hin jira. Natti itti jirti jechuudha. Ammas immoo gaafa isheen dhufte viidiyoo isinii fan hojjedhaa jechuudha. Isaan lamaaf fidee tanan immoo jalaa gala. Ani isaan lamaaf fideen jalaa gala jechuudha. Takka fidee amma takka fiduufanii bakka argeefii jira jechuudha. Paaspoortii fi marmaraa waan hunda haa xumurattu. Paaspoortii suuraa ishii lakkoofsa ishii bakka suuraa fi paaspoortii umrii ishii waan akkasii kana bakka si gaafatu isa immoo achi biyyarraa suuraa kaasanii si ergoota isaanitti kennitaa isaan biiroo dhaqanii waan porsosii guutanii asii wanna viizaa muranii fi hin ergu kanaan booda ishiin sanuma bakka itti dhufte jechuudha. Yeroo isaan micooyoon piraazarii guyyaa tuutuun kan turte sababa COC'ti. COC'n gizee sanii ejjitee ture haga COC'n banamutti jedhanii ji'a 3 turte. Ji'a 3 turte malee ji'a tokko keessa ji'a tokko iyyuu hin gootu jechuudha. Torbee takka torbee 2 3 4 taa'u jechuudha gaafa paaspoortii baafattee jetti jechuudha. Baafattee maraa kee hin galtaa sanii booddee COC ta'e birrii hin kaffaltaan bara dhooyyette COC ta'e birrii kaffaltee biraa hin kuttan kalas. Torbee takka lama keessatti si xumachuu danda'a dhufuu dandeessa biyya kana jechuudha. Na akkasii hin jira. Kanaaf ijoollee keenya akkasitti koottaa malee karaa dallaalatti irraa hin dhufina. Ani wanta isin hin jedhisa. Karaa dallaalatti irraa dhuftee ijoolleen baay'ee rakkachaa jirti. Akkuma argaa jirtan akkuma viidiyoo irratti hojjechaa jiru ijoollee baay'eetu bu'aa jira. Nyaanni dhabamee kan tumaa jiran kan si ajjeefna jedhan kan qalaa jiran kan agarru kana jechuudha. Kanaaf obboloota koo adaraa keessan obboloota keessan yoo asii biyyarraa qabaatan yoo fira keessanis qabaatan bakka ofii galtanitti yookiin immoo firootamas naannoo keessanitti yookiin faamaduma isaaniitti gaggaafadhaa fi nama nama gaggaafadhaa mana shashaggaa jedhaati. Maali haa gaafattu isaanis maaliif si gaafatu gaafati shaggee taate isaanuu si gaafatu jechuudha. Dhugaa rabbi osoo akka ammaa ta'u baatee akka duraanii ta'an namoota baay'ee fida jechuudha. Garuu amma bakka akka duraanii san hin jiru jechuudha. Namatu hin jirre naaliif guurratanii jiru jechuudha. Amma kun Ugaandaa, Keeniyaa hundi isaa banamee jira waan ta'eef sababa sanii malee iddoo akka duraanii ta'e hedduu fida hedduu fida jechuudha. Nama hedduutu na gaafatee ture. Amma hundi isaaniitu hin qabu jechuudha. Garri faamilii haadha ijoollee boqottee sanaallee hedduu na gaafatanii turan jechuudha. Baay'ee faamilii baay'ee isaanii hundumtuu na gaafata kan akka keetii nuu fidi kan akka keetii nuu fidi obboleewwan ta'e nuu fidan obboleewwan kiyyaa hunduu hojii qabatee jira waan dhufan nama sinii soqan jedhaan inni soqeeyyuu
biiroon cufaa taane dhiisne jechuudha. Yeroo san biirootu cufaa ta'ee baay'ee rakkanii jechuudha yeroo duraa san jechuudha. Erga baname immoo isaan gurraacha kana gurguratanii bakka akka hunduu inni fudhate waan ta'eef hin jiru jechuudha. Amma akka gizee duraanitti miti jechuudha. Kanaaf yoo akkasitti agartan nama iyyaafadha. Bakka barbaade jiraadhu faamilii wal iyyaafadhaati. Faamiliota sanirra fiffiduu yaada nama nu barbaadayi namatu biyyarraa dhufuu barbaadu buleetii kiyya biyyarraa dhufuu barbaade jedhaati akkasitti gaafadhaati fidaa akkasitti fidaa malee akka dallaalaa hin dandeenye. Dallaalli birrii 100 sirraa nyaatee asitti biiroo keessatti ijoollee rakkachaa jirti. Asitti du'aa jirti. Asitti dhiyoobachaa jirti. Mana hin taane gahaa jira. Akka dararamaa jirti ijoolleen teenya. Kanarraa baraaruudhaaf immoo isini ijoollee asitti ofii keessanii yaamuu qabdan. Obboleewwanis yoo ta'e fira keessanis kan obboleewwan keessaniitis yoo ta'e jechuudha. Kama fira walitti dhiyaatanis ijoollee guddanyootas ta'e jechuudha. Akkasitti bakka suqaatii fidaa fi isiniin jedha. Akkas isiniin jedha. Kanaaf obboleewwan kiyya nagaa ta'aa fayyaa naa ta'aa hanga viidiyoo biraatti walitti deemuutti gaafii fi yaada qeeqayyoo qabaatan immoo koomentii irratti na gaafachuu hin dagatinaa. Wanta beenu isiniin wal barsiisnaa walirraa barannas hin jedha. Kanuma gaafammoo biraatti yoo mucayyoon piraazarii kootii dhufte isinitti himaa jechuudha. Isheen immoo yoo ammaan hojjechaa ciisaa fi jira jechuudha. Gaafa hojjechiiste isinitti hima jechuudha. Kanaaf immoo warra chaanaala kiyya faaraa taatan sabskiraaybii gochuudhaan maamila keenya ta'a. Warri immoo ta'aa jirtan hedduu galatoomaa. Warra na jajjabeessaa ta'e hedduu galatoomaa isin jaalladha isin kabaja. Baay'ee baay'ee.